Artistiin keenya jaallatamaan artistiin Leencoo Guddinaa wallee haaraadhaan dhufaa jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya baga gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan jecha har'a immoo odeeffannoo gurra nama lixxuu fi baay'ee illee bareedaa ta'e isinii qabadhee dhufee jira waan ta'eef hamma dhumaatti na wajjin tura. Warroonni chaanaalii keenya haaraa taatan immoo sabiskiraayib, laayikii fi sheer gochuun akkasumas illee yaada keessan koomentii jalatti barreessan isiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan hundasaa irratti illee sheer godhaa. Yoo sheer gootanii artistiin keenya kun wallee isaa kanatti illee namoota baay'ee bukkee ga'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu sheerii godhaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya gara viidiyootti na dabarsu. Akkuma beekamu artistiin keenya jaallatamaa fi beekamaa kan ta'e artist Leencoo Guddinaa dheengadda kana wallee bareedaa hedduu kan nama hawwatan illee dhufee ture jechuudha. Walleen sunis mata dureen isaa Kaarroyyee ture jechuudha daawwattoota keenya. Egaa akkuma beekamu artistiin keenya dhiyeenya kana albamaa baasaa akka jirullee dubbatee ture jechuudha. Egaa isa keessaa tokko artistiin keenya sirba isaa keessaa sirba qeenxee 14 wal faana albama tokkotti qabate kan faaru isa keessaa tokko lubbuu koo kan jedhu artist Leencoo Guddinaadhaan kan weelleffamee fi kan kiliipii illee fuulii isaatti hojjetee dhufaa jirudha jechuudha. Egaa artistiin keenya kun baay'ee sirboota baay'ee garaa nama nyaatanii fi garaa nama wanti godhaniin beekamaa. Akkuma beekamu sirbi kun immoo isaan keessaa illee adda jechaa ture jechuudha. Artistiin keenya kun wallee isaa albama sana guutuu keessaa lubbuu koo kan jedhu kanattis kiliipii hojjetee nan dhufa jechaa jira waan ta'eef akkamitti simatume yoo warra akka wanti itti simachaa jirtan akka hawwiidhaan eeddanii fi baay'ee illee sirba kana hawwiidhaan eegaa jirtan koomentii jalatti lakkoofsa 2 barreessuun irraanfatinaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya artistii keenya kanaan jajjabaadhuu nagaan kottu jecha chaanaalii isaa immoo akkuma beekamu sabiskiraayib gochuun dagatinaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya warroonni eessatti dhufattan immoo akkuma beekamu artistiin keenya jaallatamaan kun yuutuubii mataa isaatii banatee qaba jechuudha. Karaa hordoftoota 200,000 olii kan ofirratti qabatudha jechuudha. Isuma irratti dhufa jechuudha daawwattoota keenya akkuma beekamu dhaqaatii sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa koomentii yookaan diskiripshin booksii keessa isiniin ka'a jechuudha. Dhaqaatii laayikii fi sheer sabiskiraayib godhaa fi akkasumas yoom dhufa gaafa jettan immoo sirbi kunis gaafuma albamni isaa gadhiifamu albama isaa gaafa hagayyaa ji'a kana keessa gaafa 25 gadhiifama jechuudha. Erga hoteela iskaayilaatiitti eebbifamee booda gadhiifama jechuudha. Egaan daawwattoota keenya hawwiidhaan eegaa akkasumas illee artistii keenya kana cina dhaabadhaa isiniin jenna. Artistiin keenya kun kanaan dura wallee bareedaa baasee illee uummata bukkeetti daran beekamtii qaba waan ta'eef dhaqaatti jajjabeessaan isiniin jedha. Egaan daawwattoota keenya waan amma xumuraatti na daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha viidiyoo kan biraan amma walitti deebinutti immoo nagaatti osoo isiniin jedhin dura viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan teelegiraam, feesbuuk waan hundumaa isaa irratti illee sheer gochuu hin irraanfatina. Akkasumas namaatiif sheer godha akka infoormeeshinii kana dhaga'anii illee artistii keenya ittiin jajjabeessaniif isiniin jedha galatooma.